بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkumaan beeksisa isin dura isinii godhetti, insha Allah kitaabni keenya yookaanuu barnoonni keenya kan arra jalqabuu deemnu kitaaba مذكرة في التأسيس العلوم الشرعية في العلوم الشرعية للناشئين والناشئات خجو. إن شاء الله كتاب كنا jalqabuudhaaf deemna. Barnoota aqiidaatiin jalqabnaa jechuudha. Barnoota aqiidaatiin kitaaba keenya kana baratu jalqabna. أولا العقيدة. Barnoonni keenya kaduraa الدرس الأول، barnoonni duraa العقيدة، barnoota aqiidaati. Barnoonni aqiidaa hedduu barbaachisaadha. Barnoonni aqiidaa hedduudha barbaachisaadha. لأن namni aqiidaan isaa tolteetu agartee waa barata. Nama aqiidaan isaa tolteetu agartee dalagaan isaa illee irraa qeebalamte. Kanaaf barnoonni aqiidaa hedduu barbaachisaadha. Kanaafuu wanni ilmaan keenya barsiisuu qabnu, wanni ilmaan keenya qabsiisuu qabnu, jalqaba irraa eegallee maali? Waan aqiidaa ta'uudha qaba. Waan aqiidaa ta'uudha qaba. Kanaaf insha Allah barnoonni keenya ka jalqabaa waa'ee aqiidaati, darsii takkaffaa. Barnoota takkaffaa أولا العقيدة. Namootan lafdii jala deematee agartee baratuu barbaaduuf, insha Allah kitaaba kana gama keessaatti yoo dhuftan PDF illee isin erguu danda'a. العقيدة، أولا العقيدة، barnoota aqiidaa. الدرس الأول، barnoonni duraa, barnoonni takkaffaa, barnoonni keenya ka baratu deemnu ka takkaffaa waa'ee aqiidaati. Waa'ee aqiidaa ta'uu isaati jechuudha. سؤال، السؤال الأول، gaafiin duraa. السؤال الأول، gaafiin duraa. ما هي أركان الإسلام؟ Arkaanni islaamaa meeqa? Yookaan arkaanni islaamaa maali? ما هي، maali arkaanni islaamaa? Arkaanni islaamaa meeqaa? Arkaanni islaamaa meeqa? Barattoota waliin jirraami? Arkaanni islaamaa meeqa? السؤال الأول، ما هي أركان الإسلام؟ Arkaanni islaamaa meeqa? جواب، deebisaadha. جواب، deebisaadha. أركان الإسلام خمسة. Arkaanni islaamaa shani. Arkaanni islaamaa shani. الركن الأول، utubaan duraa. Utubaan islaamaa meeqa jedhanii nu gaafatan, utubaan islaamaa shani jennee deebisuudha qabna. Kaduraa الركن الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Rabbiin tokko shahaadatu beekuudha yookaanuu ragaa bahuudha. Shahaadatu beekuudha. أن لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiruu beekuudha. إلا الله، allaha malee, Allah tokkicha malee haqaan gabbaramaan hin jiru beekuudha. وأن محمدا، نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، nagayaa fi rahmanni isaanii irratti haa jiraatu، رسول الله، ergamaa allaha ta'uu beekuudha. Ergamaa allaha ta'uu beekuudha. Taakka. شهادة, akka lamaffaatti شهادة ragaa bahuudha. Arkaan islaamaa irraa takkaffaan شهادة ragaa bahuudha. أن لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiruu ragaa bahuudha. Eenyu malee? إلا الله، allaha malee. إلا الله، allaha malee. وأن ragaa bahuudha jechuudha. وأن محمدا، نبينا محمدis رسول الله، ergamaa allaha ta'uusaa ragaa bahuudha. Takkaffaan kana. الركن الثاني، ulaagaan lammaffaa yookaanuu utubaan lammaffaa إقام الصلاة. Eega shahaadaa lamaan qabannee booda arkaanni islaamaa irraa lammaffaan إقام الصلاة، salaata salaatuudha. Waliigala jira barattoota? إقام الصلاة، salaata dhaabuu, salaata salaatuu. Namni hin salaanne jidduu teenyaa fi jidduu kaafiraa nu jiru maal? Salaata. Namni salaata dhiise فقد كفر، kafaree jiraa jedhan. Kanaafuu إقام الصلاة، salaata salaatuu qabnaa jechuudha. Arkaan islaamaa diiga waan ta'eef, utubaa islaamaa, waan amantii islaamaa irra gad dhaabbattu diiga waan ta'eef, barattoota, salaata keenya harka mirgaatiin qabnee salaatuudha qabna. Sadaffaan الركن الثالث، utubaa sadaffaa إيتاء الزكاة، dabalata horiirraa kannuu, zakaa kannatu. إيتاء الزكاة، zakaa kannatu. Zakaa jechuun waan waggaarraa yeroo takka kannatan. Fakkeenyaaf namni qabeenya isaatirraa qabeenya guddaa argatee, qabeenyi sun waan zakaa irraa baasan waggaanii fige. Amanni irra naannoonaan ulaagaa irraa baasan san guunnaan zakaatan irraa baasuudha qaba. Horii tahee, qabeenya tahee, maallaqa tahee, loon tahee, gaala tahee, daaba tahee, yoo inni gartee waan irraa baasantu jira. Wani san geessee amanni irra naannawee ulaagaa zakaatti baasan san gahe zakaa kafaluun agartee arkaana islaamaarraa sadaffaarratti argamti jechuudha. الركن الرابع، أركان إسلام الرا أفرفان، صوم رمضان، ji'a Ramadaanaa soommanuu. صوم رمضان، ji'a Ramadaanaa soommanuudha. Ji'a Ramadaanaa soommanuudha. Namni ballagee Ramadaanni agartee nama ballage ka biyya jiru agartee dubartiin xahara qabaannaan, dayuu baannaan, xahara qabaannaan, ballagnaan soomanii irra dirqama jechuudha. Namni soomanii irra dirqama nama biyya jiru, nama ballagee, nama gartee sharxii qaba. Sharxii san guute hundaratu dirqama. الركن الخامس، ulaagaan shanaffaa، حج البيت، mana Rabbii kabajamaa san ziyaaruu hamiluu. Mana Rabbii kabajamaa san ziyaaruu hamiluu، حج البيت yookaan حج البيت. Mana Rabbii san dhaqanii ziyaaruun arkaana islaamaatirraa. Kanaafuu gaafiin isin gaafadha barattoota. Arkaanni islaamaa meeqa jenne? Deebisaan arkaana islaamaa shani jettanii gaariidha. Takkaffaan Rabbiin tokko, Muhammad ergaa isaatii ragaa ba'uu yookaanuu beekuu jettanii gaarii. Lammaffaan salaata salaatuu. Sadaffaan soomana soomanuu yookaanuu zakaa kennatuu sadaffaan. Afuraffaan soomana soomanuu. Shanaffaan namni danda'e hajjii godhuu yookaanuu mana Rabbii san dhaqee ziyaaruu. Arkaan islaamaa shanan kanaa jenna. طيب، namni islaama ta'e egaa namni tokko hoggaa waa baratu amantii fi ragaa wajji barata. Arkaan islaamaa shani, shanan kana irratti ragaan keessan maalii yoo nuun jedhan deebisaa qabaatuudha qabna. لأنه nuti nama waa baratu waan ta'eef ragaa qabaatuudha qabna. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأركان الخمسة في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. دليل keenya yookaanu ragaan keenya arkaan islaamaa shan irratti hadiisa rasuulli keenya, nabiyyiin keenya صلى الله عليه وسلم. Barattoota, hoggaa maqaa nabii keenyaa tuqame maal goona? Salawaata rabbuus صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد jennee irra salawaata buusnaa jechuudha. Hogguma maqaan nabii keenyaa tuqame hundaa'u salawaata buusuu nurra dirqama. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii dubbatee jira, nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu, isaan irratti haa jiraatu. صلى الله عليه وسلم jechuun nageeni rahmanni nabiyyii keenya irratti haa bu'u yookaan haa jiraatu jechuudha. Ergamaan Rabbii nuu dubbatee jira. هذه الأركان، arkaana kana, arkaana shanan asii olii dubbanne kana nuu dubbatee jira. الخمسة shanan فيها في حديث، حديث عبد الله ابن عمر keessatti nuu dubbatee jira. رضي الله عنهما، عبد الله fi abbaa isaatiis Rabbi irraa haa jaalatu. قال ni je ergamaa، قال ni je عبد الله بن عمر: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni je eeje: بني الإسلام على خمس، islaaminaan ni jaaramte، على خمس أي من خمس، waa shan irraa olii qabamtee je. Eenyu nuun je? Abdallah ibn Umar odeessee rasuulli kana je nuun je jeetu. بني الإسلام، islaaminaan walii qabamte yookaan ni jaaramte، على خمس، waa shan irraa olii qabamte, takkaa'u waa shan irratti ijaaramte. إخوة الإيمان، barattoota, wanni beekuu qabnu islaaminaan waa shanan kana bu'uura yookaan utubaa shanan kana irra gad dhaabbatte malee waa hedduu of keessaa qabdi. Waan hedduu of keessaa qabdi. Fakkeenyaaf barattoota, hin dongorinaa, namni gariin islaaminaan Rabbiin tokko, Muhammad ergaa isaatii ragaa bu'uu, salaati salaatuu, zakaa kennatuu, soomana soomanuu, hajji godhuu, wuma shanan kanaa jeet namni gariin nama dongorsiise. Laa, arkaana islaamaa islaaminaan shanan kana irra gad dhaabbatte malee waa hedduu of keessaa qabdi. Waa hedduu of keessaa qabdi, kana beekuu qabna. Akkasumatti illee namni tokko hoggaaniif mana ijaarrate, mana hoggaaniif ijaarratan, mana kana utubaa afur irra ijaaran yookaan jaarra ijaaran, takkaa saddeet irra ijaaruu danda'an. Gaafa utubaa kana gad dhaaban mana kana keessa waa hedduu jira. Holaatu jira, gidaara ijaaruutu jira, tolfatu jira, waan adda addaa keessa godhuu jira. Akkuma san amantii islaamaatiis waa shanan kana irra gad dhaabbatte yookaan irraa gad dhaabbatte malee waa hedduu of keessaa qabdi, kana beekuutu nurraa eegamaa jechuudha. Kanarraa شهادة أن لا إله إلا الله. Wa anna Muhammadan Rasuulullah kanarra gad dhaabbatte jechuudha. Rabbiin tokko, Muhammad ergaa isaati alayhi salaatu wassalaam beekuu irratti gad dhaabbatte yookaan ragaa ba'uu irratti. Wa iqaami salaati, salaata salaatuu irratti gad dhaabbatte, zakaa kennatuu irratti gad dhaabbatte, hajjii godhuu irratti gad dhaabbatte, wa sawmi Ramadaan, agartee ji'a Ramadaanaa san soommanuu irratti gad dhaabbattee jee. Hadiisa kana agartee Muslimtu nu gabaase. Hadiisa kana Muslimtu nu gabaase. Kanaafuu arkaanni Islaamaa meeqa nuun jaan? Arkaanni Islaamaa shani. Takkaffaan Rabbiin tokko, Muhammad ergaa isaatii ragaa bu'u takka. Salaata salaatu lama. Zakaa kannatu sadii. Ramadaana, ji'a Ramadaanaa soomanuu afur. Meeqaan nuuf? Tokkoon nuuf. Tokkichaan mana Rabbii kabajamaa san ziyaaruu. Arkaanni Islaamaa shanan kana. Su'aal: kam arkaanul Islaam? Jawaab: arkaanul Islaami khamsa. Awwalan shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasuulullah. Thaaniyan iqaamu salaa. Thaalithan iitaa'u zakaa. Raabi'an sawmu Ramadaan. Khaamisan hijju baytillaahi alharaami liman istataa'a ilayhi sabiilaa jennee bifa kanaan agartee afaan Oromootiinis afaan Arabaatiinis haffazuun nurraa eegamaa jechuudha. Li'annahu arkaanni Islaamaa bu'uura amantii teenyaa waan ta'eef, insha Allah hagana baratuun nurraa eegama. Har'aaf barnoota keenya takkaffaa asitti dhaabbannaa, kutaa lamaffaatiin haga walitti chaanu fi amaanillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barnoonni kun barattoota keenya hedduu bira akka nu ga'uuf, insha Allah waliifillee dabarsaa. YouTube kanallee guddatee akkanii fi nama hedduu bira ga'uuf agartee subscribe godhaa isin jenna. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.